Amma nan dhaaba bakka kana irratti. Torbii walitti deebi'a. Yesuus gooftaadha. Mee ameen ameen. Mee ameen ameen. Yesuus gooftaadha. Ani dhiifama naa godhate kun wangeelawii jedhe meeshaa kana ofirraa geeddarru malee keessi kun nagaa ta'een tajaajilu suma dhugaan sinitti hima. Nu jeeqxe maaliif Waaqayyo hojii irra jira asii meeshaan jetti nu. Lafa. Lafa rooba ishii kanas. Yesuus gooftaadha. Mee ameen ameen. Mee ameen ameen. Yesuus gooftaadha. Ameen ameen. Jaarsi duuba dhaabbattan ergaan kan keessa miti garuu waa tokko sin gaafadha. Nama mataan ittiin maruun arga jaarsaa. Gaafadhu mee sinumaa jedhi gaafadhu. Ishiin an jechaa jiru ishiin jedhan anis. Yesuus gooftaadha. Ameen ameen. Ati kan inni ol si kaaseef maal jedhan? Sinumaa. Maal sin godha? Sin naanna'a. Sinuma. Yesuus gooftaadha. Mee ameen ameen ameen. Hafuurri Waaqayyo akkas naan jedhe waan mataa kee akka nama machaa'e si godhu har'aa kaasee sirraa kaaseera jedhe Waaqayyo. Har'aa kaasee sirraa fuudheera jedhe Waaqayyo. Mee ameen ameen ameen. Tokko mataa keeti rakkinni jaarsaa inni lammataa garuu miila kee kana sinaafessuu waan yaaduun argaa. Waan miila kee si qabu. Waaqayyo walumatti qabee har'a sirraa awwaaleera naan jedha hafuurri Waaqayyo. Nama nana kan kee garuu ani hin beeku Waaqayyo akkas naan jedha. Siifan farada jedhe Waaqayyo. Isa fuuldura dhaabbattu siinan jechaadha. Abbaa shurraabii. Haaleluyyaa. Waaqayyo akkas naan jedhe siifan murteessa naan jedhe Waaqayyo. Na dhagaata? Waan inni sii murteessu hin beeku Waaqayyo garuu akkas naan jedhe siifan murteessa jedhiin naan jedhe Waaqayyo. Mee ameen ameen ameen. Siifan murteessa jedhiin naan jedhe Waaqayyo. Ani murtiin sii baasaa jedhe Waaqayyo. Mee ameen ameen ameen. Namicha nama mana Waaqayyo keessa tajaajilu beektaati. Nama mana Waaqayyo keessa tajaajilu. Kottu mee gara kottu. Waldaa kamii dhufte? Maqaa isaa yoo irra dhaga'e. Yesuus gooftaa. Amma erga gooftaa fudhatte. Digdamii saddeeti. Tajaajiltee beektaa waldaa keessa? Jaarsa waldaa tajaajila. Jaarsa waldaa tajaajila. Dhugaa Waaqayyooti. Gaggeessa ta'uu isaan argaan itti himaa. Tajaajila jennaan tajaajila yeroo guutuu kanaaf inni ofitti si gute. Gaggeessaa turte miti? Haaleluyyaa. Hafuurri Waaqayyo akkas naan jedhe milikitaan natti dubbate. Hafuurri Waaqayyo waan itti ati galateeffattu siifan hojjedha siin jedhe. Ameen. Ameen ameen ameen. Ameen. Ani hin beeku waan mana keetti darbatamu immoo har'aa kaasee Waaqayyo karaatti hambiseera naan jedhe. Ameen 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 ameen. Karaatti hambiseera naan jedhe. Ameen. Ani hin beeku dura yeroo beeksisaaf ba'ee yeroo kadhadhu kaasee garuu nama tokko nama seexanni dugda kutee hambisuudhaaf jedhu naan arga. Ifa wanti naa saaru. Siifaara. Maal inni maal baatame? Harka ol kaasi. Wanti haaraan ati dhoksaatti baattu sun dhiiga holichaatiin siif haa ta'u ameen jedhe. Yoom? Yoom kaate? Ani torban qidaamee har'aa ka'eetiin gaafa jimaata kanaatti beellama naa qaba. Ayi lakkii ani ayyaana kana gara beellama kana fudhachuu hin dandeenye. Obboleessi kiyya sanatti jira hin danda'amu kun naan jedhe. Itti of deebi'ee beellama kanarra gaafa ji'a shanaffaa digdamii afuritti na gaddisiise. Ani kana iyyata kana fudhee dandeema malee naan danda'amu opereeshinii ta'uu hin danda'u. Meerra obboleessi kee? Bishooftu inni. Amma dhageesseetta dhuga ba'umsa opereeshinii tafe jedhamee dubbatamaa ture miti? Dhageesseetta dhuga ba'umsa? Sii mara dheerannaa siin jedhu Waaqayyo ergaa dhugaa sirraa kaase. Karazia lo. Harkatti qaba. Inna inni asii rifariinsa karaatti hafu kan keessa wanti hamaan karaatti hafee humna dhiiga olichaa. Yeroo lakkaa jira baay'ee irra na guutee jira waan adda. Mee ameen ameen ameen. Mee ameen jedha sirriitti. Inni masaan fidanii uffata natti uwwisan natti dabaleera samiirra. Harka ol kaasi. Hafuura qulqulluun faadhatu. Ameen ameen ameen. Ameen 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 ameen. Araarri sii ta'eera dhiiga olichaati. Araarri sii ta'eera dhiiga olichaati. Araarri sii ta'eera dhiiga olichaati. Inni bitta fayyada. Akkatti qabaa. Araarri sii ta'eera. Namichi araarri sii ta'eera. Araarri sii ta'eera. Araarri sii ta'eera. Ol jedhi namicho. Waa tokkoon si gaafadha. Haleluuyaa. Araarri sii ta'eera. Mee ameen ameen. Gooftaa ulfaadhu. Abbaa araaraan guutuu ulfaadhu. Ameen ameen ameen. Yeroo baay'ee siin amma dhimmi dhukkuba kana sitti fide hidhaa guddaa sitti fide namoota dubbii barbaachaaf gara kee dhufan hin argaa na fura. Hubadhu mee miti taanaan ergamaa Waaqayyo sirrii miti naan jedhe ana. Kanaan dura akkasiin gochaa ture wangeelan baachisee kaksiisaa ture akkasitti innaan ergatti akkasitti wangeela baachisee mee warra argita waldaa kanatti. Kanaaf hin har'a wangeela. Isti warri isin kaksiisaa ture hin jedhe ergaan naan sinitti himu. Eeshi 1 2 3 eeshi. Yesuus gooftaa. Kanaaf yeroo baay'ee namoonni dhufanii lolaan gara jireenya kee dhufanii hafuura kee jeeqan jiru si. Sirriidha wanti naasaa jiru. Kan nama dhibu keessaa yeroo waldaa geggeessitu lola gurguddaa gara kee dhufaa ture. Waan gurguddaa gara kee dhufaa ture. Amma garuu walumatti qabee araarri sii ta'e. Saamitii irraa sassaabiitii bishaan dibatatti godhi. Waaqayyo impireeshinii siin qophaa'e kana xalayicha gara galataatti sii geeddareera. Ka'in bo'inii dhugaa ba'umsaan fidii kottu imimmaan kee haqeera Yesuus. Imimmaan kee haqeera Yesuus. Silaa seexanni kanaan garaan kee baqaqaa daa'ima keerra mana keerra gadda guddaa keessa akka galtuuf ture afeera karaatti hambiseera naan jedhe Yesuus. Harka keessan ol kaasaa. Ol ka'a. Ameen. Hafuura qulqulluu. Ameen ameen ameen. Humna dhiiga oolichaatiin hiikamsi isiniif haa ta'u. Fayyinni isiniif haa ta'u. Fayyinni isiniif haa ta'u. Hiikamsi isiniif haa ta'u. Ulfaadhu. Ulfaadhu. Ka'i mee. Maal gochuu hin dandeessu dura? Maal gochuu hin dandeessu jedhe walii galasaa? Amma si dhukkubaa ture. Mee gadi jedhi ol jedhi ilaali amma fayyuu kee socho'iiti gara barbaadde. Gadi jechuu hin dandeessu miti? Gadi sin jedhu asis ragaa jira asillee akka dhiita wayii na jira. Mee amma socho'i ilaali hin jedhe kanaafuu fayyuu kee mirkaneeffattaa. Socho'i utaali. Yaa socho'i. Mee ilaali mee sirriitti socho'i. Dhugaattaa? Of qabuyyuu hin dandeessu jiru. Mee amma qaqqabi ilaali mee isa dhiitoo ittus. Ilaali mee dhiitoo. Dhiitoon ture miti? Eeshi mee kottu namni biraa ilaalu ishee dhiitoo si keessa ture sassaabiiti mee eenyuun jedhu kottu mee dasta dhiitoo irra ilaali mee iddoo kana. Kottu oman sodaatiin kottu. Geetaa eebbatu. Dhiitoo qaqqabadhuuti ilaali mee. Dhugaa sirriitti ilaali mee digga. Qorumsaati. Rakkatti dhiiga walichaati. Ittiin rakkatti. Waan takkaachisu. Sarjariin na godhu nan arge. Hidda hundumaa maqasii qabatee na kutee keessaa baasu nan argaa. Innanni keessaa guuru argaan jira leenci Yihudaa. Inni awwaala dhiiga kennaa keessaa buqqisee baasu argaan jira ameen jedhi. Ameen.